Abba irreensii bulfannoo gonkumaa yaadamee koomaaloo. Abba irreensii bulfannoo gonkumaa. Dhiiree mataa keenyaan sookii murteeffannaa magayoon dhiitamnaa. Osoo qabnu beekamaaf jettuun bitannaa. Keenya irratti saafannee mirgallee dhabnee yoollee tuffatamnee. Kunoo raftoomuuf irraa waliin bannannee. Nuti Afrikaa kan gabaa gadaadhaan bulaa kan rabbiin nuuf kennee. Gabroonfataa buqqisuuf taanee dhaqnee. Seekinus kaane boriida hindi binu duuba keelloo balkaasee hundi lafarraa ishee dhuguugaa. Seekin fakkaatiin ajjecha lammii qabareessu tuuqonu kaartan sicheessa sabbiin hin dandeessu. Lundun baasu sodaaf jallisoo lakkee gabee falmataan bosonaa bali. Lammiin koostan sichi dhiitameen buluu taansaaf jibbamuun kun sichin mani. Waaboo baana dhiirree nuti daadinaa qabsiicha lollee bakkaan ga'inna. Osoo birruu jiran keenya naannoo lollee mo'annee keenya dhuunfanne. Abba irreensii bulfannoo gonkumaa yaadamee koomaaloo. Abba irreensii bulfannoo gonkumaa. Dhiiree mataa keenyaan sookii murteeffannaa magayoon dhiitamnaa. Osoo qabnu beekamaaf jettuun bitannaa. Goota sedduunii qabnaa yuuttee kutaa sabni kiyyaa maaloo. Maaltu rannaan kaa'ee diina fuuldura. Kaadhaa dhufuun nuuttattan saamtota irraa dhugahee kaanarraa. Digdam tolaaluun naati simbuufa furraa. Dhiigni kaleessa siniin kan lolaata sonkooriin har'as lukaatan bakkaan tuqamnee tuttuquuni. Kuunoo tuquu dhaleencha guyyaa eegu kakaabtee kuunoo biqiloo nabiidde sandaamne sakkaatee. Goggotamnee keenyarratti irrachaa maafiraannaa kan nu dhufee biyya keenya dhinnee maafudaannaa. Dooti sin ooltu kaanee waan qabnuun itti yaanaa akkas immoone abbaa biyyummaa dhugaatanaa. Waabon tokko ta'ee murannoon ta'ee homtuu duuban deebisuu danda'e. Jalqabsoon bakkayyuu waliin jaalatee lolaan malee niftoomnu baatee. Kallamii rabsobee soba oolanuu faayidaam nu doomsuuf nutti himatu. Oolantuun basaaf nu qabdeen bullu namni kaayyoo jiraatu waliin galu. Dhiibamnee dhiitamnee kutirraa marrallee nu baquudhaa cabnee keenya irratti sarfamnee jiruudha dhabne. Siichi gamnoomnee irraa tokko gabroonfataa nuti irratti barree. Maal sabni gulguu akkasiyaan takka agarree. Bishaan olii yaa'uu baasanillee yalammii koomaaloo. Lammiin gaanuu diina taatu malee. Lammiin isaan ganuu yoo diina malee yalammii koomaaloo. Jarri kadhaa dhuftee nu bulchuu malee. Seekinus kaane boriida hindi binu duuba keelloo balkaasee hundi lafarraa ishee dhuguugaa. Seekin fakkaatiin ajjecha lammii qabareessu tuuqonu kaartan sicheessa sabbiin hin dandeessu. Lundun baasu sodaaf jallisoo lakkee gabee falmataan bosonaa bali. Lammiin koostan sichi dhiitameen buluu taansaaf jibbamuun kun sichin mani. Waaboo baana dhiirree nuti daadinaa qabsiicha lollee bakkaan ga'inna. Osoo birruu jiran keenya naannoo lollee mo'annee keenya dhuunfanne. Dhiibamnee dhiitamnee kutirraa marrallee nu baquudhaa cabnee keenya irratti sarfamnee jiruudha dhabne. Siichi gamnoomnee irraa tokko gabroonfataa nuti irratti barree. Maal sabni gulguu akkasiyaan takka agarree. Bishaan olii yaa'uu baasanillee yalammii koomaaloo. Lammiin gaanuu diina taatu malee. Lammiin isaan ganuu yoo diina malee yalammii koomaaloo. Jarri kadhaa dhuftee nu bulchuu malee. Dhiigni kaleessa siniin kan lolaata sonkooriin har'as lukaatan bakkaan tuqamnee tuttuquuni. Kuunoo tuquu dhaleencha guyyaa eegu kakaabtee kuunoo biqiloo nabiidde sandaamne sakkaatee.
Bocamnee keenyarratti irracha maafirannaa kan dhufee biyya keenya dhiibnee maafuudhannaa. Duuti sin ooltu kaanee waan qabnuun itti yaana akkasimoone abbaa biyyummaa dhufaatana. Wabon tokko ta'ee murannoon kee boontuu duuban deebisuu danda'e. Jalqabsoon bakkayyuu waliin baadhatee loonaan malee neeftoomnu kaate. Kaalamni irratti sobee soba oolanu faayidaa nu doomsu nutti himatu. Oolan duuba saafuu nu taphiin bullu namni kaayoo jiraatu waliin galu.